Akkini jiru rabbiin jaa. Qabeeyyaa ilma aadam almaalu maalii qabeenyanis qabeenya biyyaa. Khawaarijaa mititti beeknaa beeki yeroo san keessatti. Khawaarijaa jeniin ummata nabiiti kaafiraa wajjiniin itti tumsaniiti jeetiin. Awwanni niin dhaamu nama xiqqaa guddaa dhufee dura laalu kaayoo teenya hundaa jee yoo nu keessa harkee bifa khawaarijaa jeeti yeroo san xinnaa yookiin firraa dhiisaa dubbii ajaa jeeti. Waan akkanaa yoo dhuftanii nu gartan jettan waan ijaa miti jee waan hin gaawu amma kajamaan oduu gartee lubbuurra baaftan dubbatin qabar waan tiyyatan haffasanii bulalla isin faan darasaanuma qaraatanii ummata muslimaa samaa basaastanii waan ittiin daleene maarraa qaraatanii jecha rabbii guddaa kani dhageessanii kani rabbiin jedhu sabbaa keessatti lima taqooluuna ayatachi guuti walgahii godhaniiti ni jeefnu mun ajjeefnu irra si mari'atanii yoo walaloo nurra baasuu baate hin ajjeefnu yoo walaloo nurra baase immoo ni jeefna jedhi akka walaloo isaan irratti hin baafne naan jedhe. Seellaan rabbaasuu ni taate akkasumatti yaadadhe. Hogguusuma yaadadhe. Qalama hogguusumaan as fudhadhe. Kadhagayaa jirtan dubbii isaati jamaalaa jijjaa maqaa isaati anaa jaarsooti dhaloonni isaati ammaas laafin fadho biitti isaati islaamummaa amantii isaati ahlu sunnaa daakiidhaan isaati.